Fakkaatee Waaqayyotu na wajjin jira mirga koo dhaabatee. Maaliif sodaatee garaan koo? Anaa wajjin jira gooftaan koo. Maaliif sodaatee garaan koo? Anaa wajjin jira gooftaan koo. Abidda boba'u isa qabbaneessu akeeka seexanaa dhahee barbadeessa. Abidda boba'u isa qabbaneessu akeeka seexanaa dhahee barbadeessa. Gooftaan tokkummaan jira. Amma 41n kun daa'imota kana keessaa iyyee hin baanaan jiru. Humna jabaa qabaa afaan leencaa cufaa. Duudhaa geessisee lafa diriirsaa. Eegumsa namaatiin kan bira gahamte. Mana mana kee teessanii DV TV kan ilaaltan, amma yeroon kun yeroo nuti itti isa jireenya namootaa rakkise gaaffiidha jedhamee dhiyaate, namoonni kanatu mana kootti gaaffiidha, kanatu jireenya kootti gaaffiidha jedhanii fidan, kadhannee isaan hirkaa fuunee itti gubnu wanta ta'eef, namoonni nu duukaa turtan isinis yeroo TV kana ilaaltanitti waanuma sin rakkise, waanuma mana keenyatti gaaffii ta'e caaftanii isinis akkuma kana amantiidhaan yoo gubdan isinirraas akka ka'u akka isin amantan isin gaafachaa, isiniifis maqaa Yesuus Kiristoosiin haa ta'u. Ameen. Wanti nan barbaachifne hunduu. Wanti nan barbaachifne hunduu. Narraa gubatadha. Narraa gubata. Kun jedha. Kun. Milikkita gaaffiiti. Milikkita gaaffiiti. Barreeffama gaaffiiti. Barreeffama gaaffiiti. Barreeffama dhukkubaati. Barreeffama dhukkubaati. Akkuma ani har'a. Akkuma ani har'a. Kana gubee galee. Kana gubee galee. Dhukkubi koo. Dhukkubi koo. Hiyyumni koo. Hiyyumni koo. Rakkinni hunduu. Rakkinni hunduu. Gaaffii hunduu. Gaaffii hunduu. Narraa. Narraa. Gubatee. Gubatee. Rakkinni hunduu. Rakkinni hunduu. Gaaffii hunduu. Gaaffii hunduu. Dhukkubi hunduu. Dhukkubi hunduu. Narraa. Narraa. Gubateera jedha. Gubateera. Jedha narraa. Narraa. Gubateera jedha. Gubateera. Fidaa kottaa. Liqiin. Dhukkubni. Duukaan galu. Duukaa gadi hin ba'u. Fuutee hin baatu. Narraa gubeeradha. Warri boosa har'a booddeen hin ba'u jedha. Balaa jedha. Balaa jedha. Fire! Sagatafoo! Nagaa! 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 Bara moo'ichaa dhufe jedhe. Bara galataa dhufe jedhe. Kanatti maqaa Yesuus dabalee. Ani kana irratti. Akka Waaqayyoo nan arga. Kana irratti. Maqaa moo'ichaa. Jireenya kee haa argatu. Ameen. Jalqabee aboorsi abaarsa abbootii sin argatu. Ameen. Hangafa sin godheera hangafa ta'a. Ameen. Abbootii qabeenyaa ta'a. Ameen. Haadholii qabeenyaa ta'a. Ameen. Miidiyaa kana ilaalan nan eebbisa. Barri keessan. Barri keessan Eebbaaf haa ta'u. eebbaaf haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Eebbi Abrahaam sin haa argatu. Eebbi Abrahaam sin haa argatu. Eebbi Yisihaaq sin haa argatu. Eebbi Yisihaaq sin haa argatu. Jireenyi keessan Jireenyi keessan eebbaaf haa ta'u. eebbaaf haa ta'u. Eebba raajotaa argadhaa. Eebba raajotaa argadhaa. Eebba abboota amantii argadhaa. Eebba abboota amantii argadhaa. Har'a Har'a akkuma isin murteessitan akkuma isin murteessitan Waaqayyo isiniif haa murteessu. Waaqayyo isiniif haa murteessu. Gaddi isin argatin. Gaddi isin argatin. Baatu eebbifami. Baatu eebbifami. Galtu eebbifami. Galtu eebbifami. Teessu eebbifami. Teessu eebbifami. Haatu eebbifami. Haatu eebbifami. Mataa ta'i malee eegeen ta'in. Mataa ta'i malee eegeen ta'in. Liqeessi malee hin liqeeffatin. Liqeessi malee hin liqeeffatin. Eebba Abrahaam si eebbiseera. Eebba Abrahaam si eebbiseera. Eebba Yisihaaq si eebbiseera. Eebba Yisihaaq si eebbiseera. Eebba Yaaqoob si eebbiseera. Eebba Yaaqoob si eebbiseera. Aboo Waaqa nurra kaa'etti gargaaramnee. Aboo Waaqayyo nurra kaa'etti Aboo gargaaramnee. Waaqayyo waldaa kiristaanarra kaa'etti gargaaramnee. Aboo Waaqayyo waldaa kiristaanarra kaa'etti gargaaramnee. Isin eebbifneerra. Isin eebbifneerra. Haadholii qabeenyaa ta'a. Abbootii qabeenyaa ta'a. Haadholii qabeenyaa ta'a. Haadholii qabeenyaa ta'a. Abbootii qabeenyaa ta'a. Abbootii qabeenyaa ta'a. Nagaatti. Nagaatti. Fayyaatti. Fayyaatti. Boqonnaatti. Boqonnaatti. Haara galfiitti. Haara galfiitti. Bara guutuu jiraadhaa. Bara guutuu jiraadhaa. Waaqayyoof galata fidaa. Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Nagaa keessanii akkam jirtu siin jecha maqaan koo Paaster Masaratin Dhaabaan jedhama. Wallaan koo Waldaa Lambiraan Buraayuti. Har'as irra deebinee ammas dubbii Waaqayyoo walii wajjin ilaalla. Har'a immoo sagalee Waaqayyoo abootti fayyadamuu isa jedhu walii wajjin ilaalla. Mee dursinee Waaqayyoon kadhanna. Gooftaa guddaa, gooftaa jabaa, sodaatamaa abbaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni guddaan siif haa ta'u. Yasamma jettu geessu, yasamma dubbattu geessu galatoomi. Yeroo kana immoo sin kadhadhaa sagalee keetiin laphee keenya, hafuura keenya, sammuu keenya banii nutti dubbadhu. Sagaleen kee sammuu keenya keessatti akka hin hojjenne, laphee keenya keessatti akka hin hojjenne kan godhu humni hafuura ammeenyaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin argutamu. Fagoo dhiyoo teessanii sagantaa Deliverance TV kana kan hordoftan amma mana mana keessan teessanii sagantaa kana kan hirmachaa jirtan sagalee Waaqayyoo akkanaa wajjin hirmattan nan barbaada. Wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 17 hanga 18 kan jiru nan dubbisaa akkas jedha. Warra anatti amanan biratti milkitoonni kun in argamu. Warra anatti amanan kun maqaa kootiin hafuurota hamoota in baasu. Afaanota haaraas in dubbatu. Boofa yoo qaban yookaan waan nama ajjeesu yoo dhugan isaan hin miidhu. Harka isaanii warra dhukkubsatan irra hin kaa'u. Isaanis hin fayyu. Jedheetu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'uusaa booddee guyyaa isa dhumaa jecha isa dhumaa bartootatti walitti qabee yeroo inni dubbatu agarra. Yeroon yeroo ol butamuunsaa jala ga'etti aaboo isaanii kennee sokke. Yesuus akka jedhe kophaatti isin hin dhiisu. Ani kophaatti isin hin dhiisu. Bartoota kana walitti qabee aaboo kenne. Aaboo waa lamatu namaa kenna. Tokko aaboo namatu namaa kenna. Lama aaboo waaqotu namaa kenna. Aaboo isa namni namaa kennus ta'e, aaboo isa waaqoo namaa kennus ta'e akkaataa itti fayyadamnu isaa hin beeknu taanaan ofis miidhuu dandeenya. Namoota geggeessinu, saba geggeessinu dura bu'uu dura buutu dura buunu kanas miidhuu dandeenya. Sababiin isaa aaboon kennaadha. Kennaa waaqoo namaa kennu yookaan kennaa namni namaa kennudha. Aaboon namni namaa kennu nama harkaa hin fuudhama. Yeroo geggeessanii kan irraa bu'an yookaan kan irraa mulqamu ta'a. Aaboo waaqayyo namaa kennu garuu hamma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufutti kan nurra adda hin baane kennaa uumamaati. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos asitti namoota kanaaf aaboo kenne. Namoota kana kan inni aaboo kenne waa'ee afaan haaraa irratti, waa'ee dhukkubsatoota fayyisuu irratti, waa'ee seexanoota baasuu irrattitu aaboo isaanii kenne. Aaboo isaanii kenne gooftaan namoonni baay'een itti fayyadamaniiru, kaanis itti hin fayyadamne. Wantoota mata duree sadiin dubbadha. Aaboo Waaqayyo nuu kennetti akka nuti hin fayyadamne maaltu godha? Aaboo qabna. Aaboo qabnu kanatti akka nuti hin fayyadamne wantoota godhan natti boota sadan tokkoon kaasee haasa'a. Inni jalqaba aaboo Waaqayyo nuu kennetti akka nuti itti hin fayyadamne wanti godhu maanni hafuurota hamoota sodaachuudha. Hafuurota hamoota sodaachuun aaboo keenyatti akka nuti hin fayyadamne godha. Hafuurri hamaan burqaansaas abbaansaas seexanuma. Seexanni immoo gad darbatameera. Wangeela Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 8 irratti hadheessituun obboloota keenyaa gad darbatameera jedha. Egaa hafuurri hamaan kun burqaansaa inni seexana ta'e kun yeroo hundumaa nama lola. Namnis isumaan lolamaa jiraata. Namoonni baay'een hafuurota hamoota hin sodaatu. Hafuura seexanaa hin sodaatu. Maaliif akka hafuura hamaa kan akka hafuura jabaa, hafuura humna qabutti ilaalu. Kanaaf ittiin mormuu hin danda'an. Namoonni hafuura hamaa sodaatan yeroo hundumaa aaboo isaanitti gargaaramuu hin danda'an. Maaliif sagalee Waaqayyoo akka jedha, seexanootaan mormaa, isin dhiisanii baqatudha. Daawiti yeroo dubbatu immoo faarsa 91 irratti, 10,000 bita keetti, 10,000 mirga keetti kufu, ati dhaabatee ilaaltaa, wanti nama sodaachisu hamaan kamillee sitti hin dhufu jedhetu haasa'a. Egaa wanta Waaqayyo kuffise, wanta Waaqayyo darbate, wanta Waaqayyo irra jete kana yeroo sodaannu, hafuurri sodaa yeroo nu keessa galu, sodaamti mataan isaa kennaa seexanni namaa kennu. Namoonni baay'een hafuurota hamootan sodaatu. Wantoota hafuurota hamootaan socho'an hin sodaatu. Wantoota akka matatii adda addaa, xonqolaa adda addaa, hafuurota hamoota, fakkeenya namoonni mana isaanii keessatti illee kun seexana biraanitti ergama jedhanii yeroo isaan itti hantuuta, adurree, wantoota adda addaa, boofa, jawwee maqaa dhadhaan jira. Bineensonni kun hunduu bineensuma uumama Waaqayyo uumeedha malee bineensota kennaa ta'anii akka sodaannuuf, akka nu mo'ataniif kennaman miti. Haa ta'u garuu seexanni wantoota hedduutti gargaaramee gara namaa dhufa. Isa kanaan yeroo morminu irratti mo'icha arganna. Namoonni baay'een kanarratti wanta dubbachuu barbaadu, seexaneeffachuun kennaa koo miti namoonni baay'een hin jedhu. Seexaneeffachuun kennaatu hin ta'in, aaboodha. Aboo aaboodha seexaneeffachuu malee kennaa miti. Aboo Yesuus Kiristoos nuu kenneedha. Aboo Yesuus Kiristoos nuu kenne kanatti hin gargaaramnu taanaan kennaa kan biraa waan eenyu hin qabnu. Seexana hundumatu ifata, hundumatu baasa, aboo kana Waaqatu namaa kenne. Sababiin isaa wanta Yesuus Kiristoos injifate yookaan wanta Yesuus Kiristoos mo'ate yookaan wanta Yesuus Kiristoos gad darbate, nuti immoo kana kennaa gad darbachuu kadhachuu hin qabnu. Kennaa loluu kadhachuu hin qabnu. Itti gargaaramuudha qabnu. Sababi nuti seexana lollee baay'een samaanni waan sodaannuufidha. Yoo an lole na lolti, yoo dhiise immoo na dhiisa jennee waan yaadnuufidha malee seexanni yoo isin loluu baatan isin loluu nama luma isaati. Seexanni akka nama hundumaa loluuf Waaqumatti kennaa isaa ni kenna. Sagalee Waaqayyoo kan jedhe hin lolamu, hin mo'amaniidha. Loluun seexana bira jira. Mo'achuun garuu aaboo Waaqayyoo ganama sii kenne wanta ta'eef waan seexanni yoon kana namoota baay'een akka jedhu yeroo baay'ee yeroon kadhadhu loliin itti baay'ataa. Sagalee Waaqayyoo 1ffaa Saamu'eel boqonnaa 9 lakkoofsa 10 irratti olaalle, kadhannaa Saamu'eel Waaqayyo hin dhaga'e jedha. Diinni immoo sagalee isaa caalaatti siqe jedha. Dubbiin kun faallaa wayii of keessaa qaba. Kadhannaa Saamu'eel Waaqayyo hin dhaga'e. Diinni immoo sagalee isaa caalaatti siqe jedha. Waaqayyo kadhannaa isaa dhaga'eera. Maaliif diinni as siqe jettan, amala kadhannaa isa jalqaba dhaga'amuti. Kadhannaan kee jalqaba dhaga'ame taanaan lolli diinaa ka'uun dirqama. Sababiin isaa eebbi dhufu lola booddee wanta ta'eef. Eebbi dhufu hundumtu erga lolamne, erga lolli sun hamaan dhufe. Namoonni baay'een waan seexana sodaataniif aboo isaaniitti hin gargaaramne. Seexana iyyisiisuuf kan malan seexanni halkan dhuftee abjuutti iyyisiisti, adurree natti erganii, hantuuta natti erganii, waan baay'ee maqaa dha'u. Yeroo baay'ee kanan dubbatu tokko jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos aaboo nuu kenne malee seexanaaf hin laanne. Aaboo namaa kenne malee bineensaaf hin laanne. Waraabessa guddaa tokko ala yoo dhaabate, mucaan xinnoon tokko yoo gadi baatin baqata waraabessi. Sababii mucaan sun laattu bineensicha caaltu bituu hin ta'in, sababii siluma aaboon sodaachisu tokko daa'ima sanaa wajjin jiruuf baqate. Idimeen isaa dheeraa ta'etu jiru waraabessi sun daa'ima xinnoo waggaa 1 2 baqatee bada. Sababiin isaa aabooma Waaqayyo ganama mucaa sanarra kaa'e, aaboo sodaachisu tokkotu jira. Nuti baay'een keenya seexana hin sodaanna. Waama xinnoo tokko yoo agarre, callee wayinatti godhanii, digimtiidhaan dhufanii, matatii akkasiitiin dhufanii, kudhaama mana koo jala ka'anii, hindaanqoo ajjeesanii hin jenna. Nuti namoota kana haasa'uun nuu ta'u miti. Nuti namoota aaboo Waaqayyoo qabnuudha. Namni waan taraa dubbatu nama aaboo hin qabaannedha. Abbaan taayitaa yookaan itti gaafatamaan biiroo tokko waan taraan haasa'u murteessuu waan danda'uuf. Nuti yeroo hundumaa wantoota taraa akkasii gaafa haasofnu aaboo akka hin qabaanne keenyatu mirkanaa'a. Waa'ee adurree, waa'ee hantuuta natti erganii, waa'ee jawwee natti erganii, boofa natti erganii, isa kana dubbachuun nuuf hin ta'u. Maaliif hiriyummaa kanaa hin qabnu. Nuti kan nuti wajjin hojjennu leencicha Yihudaati. Namoonni matatii adda addaa, xonqolaa adda addaa namatti ergan, isaanii takkaa leenca namatti ergan hin agartan. Leenca hin ergan, wantoota akka adurree, hantuutaa inuma dhuguma ergu. Tisiisa erganii maaliif namooti baay'een hin qabu sagantaa adda addaa irraa muuxannoo kan arganne. Leenca erguu hin danda'an. Nuti utuu leenci nu wajjin jiru gad deebine yeroo waa'ee hantuutaa dubbannu sodaa qabnu mirkaneessa. Aaboo qabdaati. Aaboo qabdutti gargaarame malee calluma jettee hafuura hamaan sodaatin. Namooti baay'ee aaboo isaanitti gargaaramuu kan dhowwate hafuurota hamoota sodaachuudha. Namoonni hafuurota hamoota sodaatan waatu keessa jira. Maaliif seexanni yoomiyyuu seexana harkaa nyaattanii barraan seexana ifachuu hin dandeessan. Seexana harkaa nyaattanii barraan seexana loluu hin dandeessan. Seexanni nama ishee harkaa nyaanne baqatti. Seexana Iyyisiisuuf baasuun tokko miti. Seexanni seexana hin iyyisiisa. Garuu baasuu hin danda'u. Seexanni seexana hin baasu. Iyyisiisuu garuu hin danda'a. Alaqummaa qabu, taayitaa qabu. Seexana iyyisiisuu miti taayitaa yookaan aaboon keessaa baasudha. Sababiin isaa maaliif? Iddoo hafuurri hamaan sun ba'e hafuurri Waaqayyoo bu'uu qaba. Bishaaniin iyyisiisuun hin danda'ama. Masqaliin iyyisiisuun hin danda'ama. Callee adda addaatti kun iyyisiisuun hin danda'ama. Namoonni baay'een bifa adda addaa seexana iyyisiisu. Garuu kana miti. Seexanni hin iyyiteef hin baateen tokko miti. Seexanni seexana hin iyyisiisa. Garuu baasuu hin danda'u. Egaa nuti aaboo iyyisiisuu duwwaa hin qabnu. Aaboo seexana iyyisiifne keessaa baasuudha qabna. Nuti aaboo keenyatti kan hin gargaarre maali? Yoo lole na lolti seexanni. Yoo itti bu'e natti bu'e waan jenneef atis natti hin bu'ini jennee waan teenye fakkaanne. Sodaa kana keessa waan jirruuf aaboo Waaqayyo nuu kennetti hin gargaaramne. Har'a waa tokko hin jedha. Maqaa gooftaa Yesuusiin ka'a. Ayyaana Waaqayyootiin ka'a. Humna Waaqayyootiin ka'aati. Aaboo kanatti gargaarama. Inni lammaffaan akka namni aaboo Waaqayyoo isaa kennetti hin gargaaramne wanti godhu inni lammaffaan manni akka jala galeen kuni afaanota haaraa dubbatudha. Ayyaana Waaqayyoo keessumsiisuu dadhabuudha. Inni lammaffaan ayyaana Waaqayyoo hin keessumsiisnu taanaan Waaqayyo wajjin hojjechaa hin jiru. Dhaggeeffadhaa. Hafuurri Waaqayyoo isin keessa hin jiru taanaan isin kan Waaqayyoo miti. Namni hafuurri Waaqayyoo keessa jiru inni nama qabdii fudhatedha yookaan immoo nama akka qabdiitti Waaqayyo wajjin walii galeedha. Hafuurri Waaqayyoo ofuma isaatii Waaqayyoodha. Hafuurri Waaqayyoo barsiisaa nama hundumaati. Hafuurri Waaqayyoo gorsaaf jajjabeessaa ilmaan namaati. Namooti baay'een waldaa kiristaanaa keessa ta'anii hafuura qulqulluudhaan hin falmu. Hafuura qulqulluudhaan waan falmaniif hafuura qulqulluu sanaaf iddoo hin laanne. Dhaggeeffadhaa. Ilma Waaqayyoo kana arrabse hin dhiifamaaf. Hafuura qulqulluu kana arrabse garuu dhiifama hin qabu. Hafuura qulqulluutti bu'uun eenyufu anaafis isiniifis kan iyyamamu miti. Egaa nuti aboo qabnutti gargaaramuun dursa isa jalqaba hafuura Waaqayyoof iddoo laachuun dirqama. Hafuura Waaqayyoof gaafa iddoo laan, hafuurri Waaqayyoo keessa keenyatti iddoo argaaf argatu mo'icha guddaa arganna. Seexanoota mormu loluu dandeenya. Yesuus gooftaan illee jechuu hin dandeenyu. Hafuurri Waaqayyoo nuun dhufne taanaan maqaa Yesuus illee ariifannee waamuu hin dandeenyu. Kana kan namaa godhu maanni hafuura Waaqayyoodha. Mee fakkeenya fudhadhu. Addaam nama ta'e uumame. Nama ta'e uumame Addaam. Nama guutuudha Addaam. Garuu nama ta'ee amala namummaa hundumaan guutuu ta'ee socho'uu dadhabee jira sagalee Waaqayyoo. Isa booddee maaltu ta'e? Waaqayyo jedha hafuura jiraataa funyaan isaatti baafatee. Addaam eega hafuura jiraataa karaa funyaan isaa argate booddeetu socho'e malee nama ta'e waan uumame socho'e miti. Nuti akkas hafuurri tokko nu keessa jira hin jiru taanaan, hafuurri Waaqayyoo ni jiraata nu keessa hin jiru taanaan, hafuurri humna Waaqayyoo nu keessa hin jiru taanaan nama guutuu taane utuu jirru akka namaa miti. Akka namaa miti. Socho'uu, hojjechuu, barachuu illee kan dandeenyu jajjabeessaan ilmaan namaa kan ta'e qulqulluu jireenya keenya jireenya keenyaaf dhufeera. Namoonni baay'een aaboo isaaniitti kan hin gargaaramne maanni hafuura qulqulluuf iddoon kennan, hafuura qulqulluu wajjin waliin galan, falmi hafuura qulqulluuti. Hafuura qulqulluun guutamanii hin kadhatan. Afaan haaraa haasa'uun akkuma jirutti ta'e hafuurri qulqulluun murteessaadha. Hafuurri qulqulluun murteessaadha. Afaan haaraa haasa'uun kennaa haa ta'u. Garuu hafuurri qulqulluun nama hundumaaf kan kenname aaboo yookaan immoo qabeenya qabeenya. Afaan haaraa dubbachuun kennaa ta'e hafuura qulqulluun guutamuun garuu dirqama nama hundumaati. Dirqama nama hundumaati. Hafuura qulqulluu kana of keessaa yoo qabaanne wanti nuti hojjennu milkaa'uu danda'a. Aaboo qabnu sanattis gargaaramuu dandeenya. Aaboo qabnu kanatti kan gargaaramnu burqaa hafuura qulqulluu irra dhaabannee isa humna godhanneeti. Hafuura qulqulluun falmaa humna godhachuu hin dandeenyu. Dhaggeeffadhaa. Macaafa Saamu'eel duraa boqonnaa 28 lakkoofsa 7 amma 11tti yoo ilaaltan, keessumaa lakkoofsa 10 yoo ilaaltan, Saa'ol dura buutuu saba Waaqayyoo ta'e, geggeessaa saba Waaqayyoo ta'e, Waaqayyoon filameetu jiru Waaqayyo irraa galagale jedha. Isatu Waaqayyo irraa galagale, Waaqayyo isa irraa galagale jedha. Kanaaf Saa'ol hafuura Waaqayyoo isa abjuu fidu, hafuura Waaqayyoo isa ergaa fidu irraa waan galagaleef eessa dhaqee? Mana qaalluu dhaqe. Ayyaanni Waaqayyoo nu keessa jiraannaan nuumtuu of irratti raajii cimaadha. Nuumtuu ofiif aaboo qabna. Ayyaanni Waaqayyoo abjuu namaa fida, kadhata namaa fida, kallattii nuti irra baanu illee nutti agarsiisa. Ayyaanni Waaqayyoo jiraannaan yeroo tokko tokko namoonni akka yeroo tokko adeemanii dhanna koon na rifate naannoo kana waa jiraa jedhu. Mul'ata nagarre immoo namoonni kun ayyaana wajjin jiru tokkotu waa taasise. Kanaaf Saa'ol maal godhee eekera dubbachiiftuu dhaqee gaafate. Waaqayyo nu jalaa cal jedheera. Nummoo waa dhagoo barbaanna. Saamu'eel namni Waaqayyo immoo du'eera. Saa'ol jiraa dhimma baasuu dadhabe. Jiraan hiika dhabe kun gara mana qaalluu dhaqeetu qaalluu yookaan eker dubbachiiftu waa'ee fayyinaa gaafata. Dhaqeetanii eker dubbachiiftu waa gaafadha. Akka ayyaanni kun keessa hin jiru. Humni kadhataa kun keessa hin jiru. So gara mana eker dubbachiiftu, gara mana qaalluu dhaquun isaaf dirqama ta'e. Dhaggeeffadhaa. Ayyaana Waaqayyoon isin hin guutamne taanaan, humna Waaqayyoon argamne taanaan, dugda duubii keessan akka kana ta'a. Ayyaanni Waaqayyoo karaa namatti agarsiisa. Ayyaanni Waaqayyoo barsiisaadha, gorsaadha, jajjabeessaadha isiniin jedheera. Ayyaana Waaqayyoo kana yeroo guutamnutu aboon nu dhufa. Gooftaan akka jedhe amma humna isin ergu tas hin bayinaa. Amma ayyaanicha fudhattee tas hin bayinaa. Hin kassartu, hin rakkattu jedhe. Phexros ayyaanicha ani tun guutamin gooftaa gane. Gooftaa gane ni gooftaan beekuu de. Ani waa'ee isaan beekuu de. Amma kaa beeka wajji ammuma ammuma asuma asittiidha. Amma asuma asittiidha. Phexros nama gooftaa ganuun irra ture tun ta'in akka gooftaa jaallatutti nama iddoo gooftaa dhaqee jirma baachuu malee yookaan kabalamuuf malee isaa ture. Garuu hin kaade. Waan nama dhibu gaafa ayyaanichi dhufu garuu akka jedhe isa sana jeetantu du'aa ka'e jedhe. Kaleessa fuula nama tokko fuula nama alaabaarri hedduu tokko irratti kan gane asitti immoo kumaatama gidduutti lafa ol ka'e waa'ee gooftaa dhugaa ba'e. Kana kan godhe ayyaanicha. Ayyaanicha aluma tokkoon nama 3,000 gara fayyinaa fide Phexros. Akka jedhe amma naa galeera gooftaa kanaaf nan du'a jedhe. Mataa kollee gadi galagalchaa fannisaa. Fannifamumti gooftaa iyyuu cimaadha gaariidha michooti jedhe. Ol galagalite ankoo garuu sana iyyuu naan ta'u jedhe. Ayyaanatu dhufeetu lafa inni jiru irratti agarsiise. Lafa inni jiru barsiise. Nu taaboo keenyatti gargaaramuu kan dadhabne ayyaana waan dhabneefidha. Phexros wanta inni godhan isinitti hima. Hamma ayyaanni isaa dhufutti tokko billaa baatee gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa deeme. Phexros billaas hin ganne. Amanaadhas. Kana duwwaa miti. Yeroo gooftaan ulfinaa kadhatu inni rafa. Yeroo kadhataa achi inni rafuudhaan beekama. Yeroo Waaqayyo gargaaruun geggeessuun beekamu inni billaa baachuudhaan beekama. Rakkina Phexros ilaalaa. Rafiitiidhaan tokkoffaadha. Gooftaa biratti immoo billaa baachuun tokkoffaadha. Akka jechuun yoo gooftaan dadhabe billaa qabaadha. Gurra namicha sanaa kan kute billaa isaatiin hin ganne billaa. Maaliif Phexros jettan obbo dhaggeeffadhaa. Waldaa keessa namoota baay'ee billaa baay'ee ta'a. Arrabii, miilli, iji, garaan billaa kan ta'e. Ayyaanni Waaqayyoo itti bu'uu dadhabuudhaan. Ayyaanni Waaqayyoo gaafa namatti bu'u hundumaa namarraa kaasa. Hojii ergamootaa boqonnaa 9 1 1 lakkoofsa 1 hanga 3tti ilaala. Phaawulos karaa Damaasqootti kan lafa dha'e xalaa tajaajilaa baatee adeemaa jira miti. Xalaa waldaa kiristaanaa ittiin diiguu balleessu baatee adeemaa jira. Gooftaan lafaan isa dha'e maaf na ari'attaa jedhe. Phaawulos Waaqayyoof hinaafa yookaan Saa'ol Waaqayyoof hinaafa malee Waaqni ari'achaa hin jiru. Waaqayyo garuu isuma nu ari'atamnutu iddoo keenya fudhateetu maana ari'attaa Saa'ol ittiin jedhe. Ee ati kan na kufifatte waa dhaggeeffadhaa. Saa'ol gaafuma inni kufu waan baay'eetu irraa kufe. Ari'achuun irraa kufe. Saa'ol durgoo tokko malee yookaan kaffaltii tokko malee waldaa kiristaanaa diigaa ture. Akkuma sana immoo kaffaltii malee deebisee ijaare. Nuti waldaa kiristaanaa keessa rakkinni jiru maanni waggaa baay'ee kufneerra. Phaawulos si'a tokkittii kufe hamma kan hojii erga hojjete nu warri 2 3 kufnu immoo iskuweerii Phaawulos bara 62 dhufee bara 32 dhufee bara 65 lafa kanarraa sokke. Waggoota 32 33 naannoo hojii wangeelaa hojjete kufaatii si'a tokkitti yookaan guutamuu si'a tokkootiin nu guyyaa guyyaatti guutamna guyyaa guyyaatti nu dhufa. Kana caalaa hojjechuutu nurra ture. Haa ta'u malee hin agarre malee hin dhageenye malee namanni nuti hin fudhanne nuti. Amma nuti waa'ee Yesuus Kiristoos hin dubbanne miti yookaan waa'ee Hafuura Qulqulluu dubbanne miti. Nu of keessatti agarre isuma mataa isaa waa'ee isa dubbachuun nurra jiraata. Namoonni baay'een ayyaana kana waan hin keessumsiifneef mo'icha hin arganne aaboo qaban itti hin gargaaramne. Aaboo qabdan itti akka gargaaramtaniif waamaa sagalee kana mana mana keessanitti kan dhaggeeffattan iddoo hundumaa keessa kan dhaggeeffattani ayyaanicha ofirratti waamaa ani isiniifan kadhadha. Innis dhumaaf inni sadaffaa akka namni ayyaana Waaqayyootti hin gargaaramne aaboo Waaqayyoo isaa kennetti hin gargaaramne wanti godhumaanni kennaa fayyinaa kan nama biraa godha ilaaluudha. Sagaleen kun akka jedha harka isaa dhukkubsatoota irra kaa'u isaanis hin fayyu jedha. Kennaa fayyisuu abaluu duwwaa qabaa inni nuti kennaa fayyisuu abaluu duwwaa qaba. Ka'een tajaajila abaluutti bilbilee abaluu naa kadhatee mucaan kun fayyuu qaba. Lafa akkasii fayyina jira ka'een achi dhaqaa jenna. Aboo qabda. Dhukkubsatoota harka keessan keessatti fayyisuudhaaf aboo qabdu. Dhukkubsataa fayyisuun maqaa Yesuus Kiristoosiin. Raajummaa miti kan dhukkubsataa fayyisu. Sagalee sanas kanas miti. Maqaan Yesuus dhukkubsataa fayyisa. Harka isaanii irra kaa'u hin fayyu. Sagalee Waaqayyoo dhugaadha. Sagalee Waaqayyoo erga dhugaa ta'e hojjechuu irra jiraata. Sagalee Waaqayyoo immoo kan hojjisiisu anaaf isiniidha. Dur gooftaa Yesuus Kiristoos biyya lafarra ture namoota fayyisaa ture. Amma garuu aaboo fayyisuu kana anaaf isinii kennee sokke. Nuti namoota bakka bu'ummaa Yesuus Kiristoos fudhannee hojii hojjennudha. Bakka bu'ummaa guutuu miti bakka waan nu qabnutu malee. Yesuus bakka nu buufatee sokke kan seexana baasu isa ture amma nuti baasa. Kan dhukkubsataa fayyisu ture amma nuti fayyisa. Kan hundumaa maqaa Yesuus Kiristoos gochuu dandeenya. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gochuu dandeenya. Egaa ati bakka bu'aa Yesuus Kiristoos eega taate maal dhukkubsataa fayyistu? Dhukkubsataa malee harka keetti malee. Sagaleen kun dhugaadha. Irra kaa'u hin fayyu. Itti raaju hin fayyu miti. Irra kaa'u hin fayyu. Fayyisaadha maqaa Yesuus Kiristoos. Yesuus fayyisaadha jennee gaafuma dhukkubatti dubbannu dhukkubi fayyina Yesuus Kiristoos dhaga'ee sokka. Namoonni baay'een aaboo qabanitti akka isaan hin gargaaramne kan hin godhisa kanaan mee ka'eetani waldaa akkasii dhaqa. Ammaa tokko isinitti dubbadhan aaboo qabnutti akka nuti hin gargaaramne kan godhe maanni yoo jettani hamma dubbadhe kana ta'ee mee iddoo aarsaa keessan deebisaa. Iddoo aarsaa isa mana keessanii keessa, iddoo kadhataa isa mana keessanii keessa, iddoo dhoksaatti Yesuus Kiristoos wajjin itti wal argitan sana deebisaa. Walirra naanna'uun akkuma jirutti ta'e, sagantaa hirmachuun akkuma jirutti ta'e, inni kun walii wajjin jiraachuun obboloota gaarii wanta ta'eef gaarii itti fufuu qaba. Dargaggoota sadiitu si'ooliin dhaqeedhan, si'ooliin gaafa dhaqan dhaqaniitu zabanyaa hedduu si'ool baarri si'ooliin eeguu gaafatan. Dargaggoonni sadan kun baay'ee qorrine, cabbii biyya keenya bal'eesseeti, abidda nuu laadhu jedhaniitu dhaqaniitu ergamaa si'ooliin eegu gaafatan. Achumaan inni si'ooliin eegu akka jedhee jedhaniitu mammaa kun namoonni abiddas hin jiru. Si'oolii malee maqaansaa abiddas hin jiru. Maarree nama guba, nama guba jennaani, lakki, abiddas hin jiru. Garuu isin nama sadii ati abidda sadii fiddanii dhuftaniitu asitti walitti gubattu. Isinumatu si'oolii, isinumatu si'ooliin ta'e walitti gubata malee abiddas hin jiru jedheedhaan. Maal jechuu barbaade? Ati mana keetti abidda tokko finiinsite gara waldaa kiristaanaa gaafa dhaqxu. Sun mana isaatti abidda tokko finiinsee gaafa waldaa kiristaanaa dhaqu, tajaajiltoonni sin rakkatanii, namoonni sin rakkatan, iddoo aarsaan mana kee keessaa deebinaan fayyinni harka Waaqayyoo si duukaa jira. Dhukkubi mana kee hin seenu, dhukkubi keessaa kee hin seenu. Namooti baay'een Waaqayyo kottaa akka fakkeenya keenyaatti nama uumna jedhu, dhukkuba wajjin nama uumnaan jedhu, dhukkubi karaa deemaadha, waan sirraa sokkuudha. Fayyisuun harka Waaqayyo harka kee irra kaa'ameera. Gooftaa Yesuus Kiristoos harka isaa kan madeessise kanaaf abaarsa harka keenya keessa jiru cabsee, cubbuu harka keenya keessa jiru dhiiga isaatiin qulqulleesseetu fayyina guddaa harka keenya irra kaa'e. Egaa aaboo qabda kanatti gargaaramaa, ka'aa irratti hojjedhaan isiniin jedha. Namoonni sagantaa kana hirmaachaa jirtan, kadhannaa kana duukaa kadhadhaa. Nana mana atis amani, har'a booddee aaboo keetti fayyadamtee kaatee hojii hojjetta. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Hafuura Qulqullu galatoome. Humna Waaqa jiraataa si waama. Amma namoota sagantaa kana mataa jiranitti hafuurri kee humnaan irra haa dhufu. Hafuurri kee inni dinqii hojjetu. Hafuurri kee inni jama banu. Hafuurri kee inni du'aa kaasu. Hafuurri kee inni hidhaa hiiku. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos isaan irraa dhufu. Namoonni mana barataa sagantaa kana hirmatan kun hundum har'aa ka'anii aaboota isaan ilaatetti akka fayyadaman, sodaa keessa akka ba'an, ani anaan namni hin fayyu jechuu keessa akka ba'an, anaan seexanni hin ba'u jechuu keessa akka ba'aniif, maqaa Yesuus Kiristoosiin aaboo ergamootarra keesse, aaboo raajotarra keesse, aaboo abbootii amantaarra keesse, aaboo liyyaa xeelsaarra keesse irra kaa'e. Isaanis ka'anii warra dhugaa baana ta'an, isin waa'ee makoo dubbadhaa, ani immoo amma dhuma baraatti guyyaa hundumaa isinii wajjinan jira jette. Wajjin jiraachuun kee akka beekamutti har'aa ka'e humni kee abiddaa isaan haa argatu. Humni kee mo'ichaa isaan haa argatu. Maqaa Gooftaa Yesuus. Maqaan koo Maartaa Qana'aan jedhama. Sagantaa guddaan akkasii biyya keenyatti babal'achuu isaatiif baay'ee nani gammada, baay'een gammada isatti. Keessumaa afaan keenyaan, aadaa keenyaan sagaleen Gooftaa babal'achuun isaa baay'ee waan gaariidha jedha. Akkasuma Doktor Gammachiis Dastaa nama sagalee Waaqayyoo bara dheeraa dabarsanidha. Amma immoo Waaqayyoon isaan haa eebbisu, kunoo sagantaa kanaa biyya Itiyoophiyaatiin ga'anii sabi afaan isaatiin dubbatee, afaan isaatiin kadhatee, afaan isaatiin waan barbaade haasa'u kan isaan godhanii fi Waaqayyoon hin galateeffadha. Waa'ee Paaster Masaratii immoo Gooftaan isaan haa eebbisu. Sagantaa kana bananii saba baay'ee kana walitti qabanii fayyina dabarsaa jiru. Isa dhukkubsate dhukkubarraa, isa rakkate rakkina isaa himaa, Waaqayyoon haa galatu, maqaan Gooftaa ulfaata. Amma dhumaatti isaaniin immoo isaan haa eebbisu jedha. Yeroottis yeroo maleettis sin tajaajila, sin tajaajila Gooftaa. Si toona baasee badii jalaa, si toona oolchee du'a jalaa, maaliifan of duuba laalaa? Sin tajaajila, sin tajaajila, sin tajaajila, sin tajaajila.